Ati waan gaffita ibiddum babalaliya yoo baatu. Ita. Har ammaaf maa waan namaan arganne dha. Shaqajaana tarkeenna. Jaarsoleen nagaa itti nalaadha. Inshallah isanir baay'ee. Jaarsoleen nagaa itti nalaadha. Inshallah isanir baay'ee. Fedhee yaa jaaladhe, dubbiin tun maani hafeedhu jaaladhe. Ayyaa fayyaa fayyuma. Fayyuma. Akkamati? Oldaa deemee si dhabe bee. Oo, ani bitta xiqqoo akka eessa tila? Ollaa hakkee deemee si dhabe. Ati garam jirtu waan akkatti? Iyyoo, ani xiqqoo kadhaabuma akkan dedeeme. Duuba yaalini ati lamaan midhaasudha xollaqi. Ollaa hakkee sirba nagasi fuudhee. Ayyee. Sagaleellee nyaadhee. Jaartiin daattisellee bada sagalee dhaabullee hin beekti. Maashaallah, isanii eebbise jiru. An achi hin jirre olla hidhattee sagalee sii baasanii sagalee mi'ooftu nyaatte. Nyaadhe. Good. Isin sagalee dhaabdee mucheelee maarawwee dhaabuu beekti. Good. Maashaallah. Good. Ayya, galatoom. Galatoom. Nu dhiyaadha malee. Inshallah sanirree bori, inshallah waan akka borii sanirree hin ba'a. Inshallah. Ayyee. Olla kake dhaqee sagalee nyaadhee jaarti tatte. Olla kidhaqee olla kiyya. Olla kiyya. Waan isan siif hin taasisu waliin qabdan natti himtanii sin gartaa eege. Ita. Ita kan. Ita. Where is it? Sagalee tam naa baasi. Har. Badan badan kanan dhiiratti haan arginu min nagar dhufa. Eenyu namni dhiira kaara makkan gacheessu? Eenyu? Eenyu namni akkana makkan gabbee? Inni waan natti himanne. Nama beekaa taatu. Ma nama beekaa. Maa kaanaan ni jiru maa barmaa gabbee. Isumaan takkan itti wanni inni naan jedhu mita sagalee naa baasanii nyaadhee quufe ammaa nyaadhee sagalee naa gidi baase. Addunyaa kisii jabaatiin qabdu waan xiqqoo qabramii ol keeyyatu. Dhaatamuu namni gaffite sagalee nama waliin nyaanna keessatti. Mataa kee fayyaa. Waa hojjetama mataa gadi. Lafa kisii jabaatiin qabdu. Beeksisa lafa hin jirtu. Wanni tokko lafa hin jirtu. Qayyoo ani namaan gad ergee nyaanyaa hagam dhaabbe. Afur si gad erge nyaanyaa hagam dhaabbe. Hagam dhaabbe. Fiyaati yoo fiyaati. Kormanya, ati isa waan waliin beeku, waan waliin man beeku. Ati waan gaffita ibiddum babalaliya yoo baati. Ita. Bar ammaaf maa waan namaan arganne dha. Shaqajaana tarkeenna. Riskiin na seetu sababa nama addunyaa akkan jabaatu ta'e. Ita. Albeessa isa fu. Sunoo akka itti argate beektaa? Akka itti argate. Addunyaa keessi jabaatiin gata. Beektaa warra jedhan armiin jechuudha. Sagalee dharaabi durii hin bituutti hin jiru. Wanni tokko afaan isee itti jirtu. Petroolii waan isin si kaati. Waan isin petroolii waan. Anu hojii qaba. Na caqasi. Anu hojii qaba. Waan inni argadhu barbaade ittiin dhufu. Reefu tana nyaanyaa akkasii bitee daddarbi. Waan xiqqoon argadhe namni naa kenne akka inni argadhe si nama tare. Laalu. Ila waan petroola waan maalis waan kana laftee jira. Caqasi. Akkasum jira. Caqasi. Qaamni isarra wal labdammaa. Nyaanyaa bitee booqa bitee waan jiru waan dhaaban bitee itti kan darbe. Akka mataa isiitiin beektee akka lafti. Dhaabutti. Iyyoo dhaabuun deemu. Namni dhaabin itti hirku. Maal? Dhaabdee waan jiru bitti balali'a. Akka nam guddaa beektee xiqqoo itti laatee walaallachuu beektu. Bir itti buuftee bobbaaftu. Walumaan nyaattii beektu. Atleeta nasii qabdaa yoo tasiruu sii dhaabdu. Qaama nama yoo dhaabdu beekta. Dhaabichuun bitatti naqsunii fi loltee irratti geessita. Maaf waan borii hin beeknisi. Ola keeyyaa dhaama borii hin beeknisi. Lammeessoo namni dhiiraa kan argatu namni dhiiraa argu fiddee sagalee xiqqoodhaan hin gateen kenniteef. Yoo taatan dubbii tanan tanan. Keessi naafa malee waan baraaf maali waan suniimi. Namni dhiiraa kan qabu. Namni dhiiraa armaan kan fidde gaafadha. Ila namni dhiiraa kan jaarsan tokko tokko akkamii dhiiraa ta'e gatu. Namni fuul beeku. Namni jaalisa. Maaf sagalee mabaasitiif laftee addunyaa kana. Sagaluun calla. Petroola bitanii beektu petroolii hagam. Har'aat gaarii qabda. Gaarii qaba moo wargaarii qabu takka waan jiru fuudhu jira. Sun si callaa mee waa mataan kee calla laallataatiin namni jiran kun warri kun zimaanu akkas barattu akkatti barri si callaa jajjabaa fi imaan qabaatu jaarsi ta'e wallagaa waan xiqqoo argatanii irra du'aa tolfadha. Dhugaa wanni ati bullee dhugaa. Am kanaafuu wanni ati hiitee moggaa warri moggaallee hiyyantee sadaqee galgala ganam bar warkaan maqaa maal sayyaa malii jira. Waan akka sagalee waan xiqqoo agarsiisa irra nama waliin ta'e taa wal galfadhaa gorsi addee karaa ijoollee faan guddoo jedhanii guddoo waliin ariifatee waliin haasawa wal galfadhaa ammallee namni dhibiin isaan dhaga'e. Ayyaa galatu. Akkanaa egaa maallee taananii illeen jaarsi kan kee kabaji jaarsi kan kee waan isin dhaga'e wal galfadhaa walii obsa obsaan halluu. Ayyaa galatu. Galatu. Saabu naga geessu. Sitti xiqqoodha tollaan.